Maaloo hadammaqnu gooftaan balbala ga'eeraa utuu nun rafnu hin turaa jechuudhaan utoo ofitti qoosnu hin turu hin dhufa kaa haa qophoonu karaa gara abbaa geessu Yesuusitti amannu karaa ofii dhiisnee karaa isaarraa buunu fuula isaa duratti yeroo hundaa argamnu innoo abbaa keenya ijoollee isaa taanu fannoo keenya baannee isa duukaa buunu isa qofaadha fayyisaan kottaa haa fayyinu. Badiinsi garmalee akka nun arganne wanta biyya lafaaf utuu nun raafamnu guyyichi akka nurra hin baane harrumaa dammaqnu nu warri carroomne gooftaan keenya nuuf obsuu tasumaan dadhabne nun garuu obbolootaa maaf garaa jabaanne. Gooftaan callisuunsaa baay'inni gaarummaasaa guddaa nuuf obsuunsaa gara geeddarannaa yaada garaatti nu geessa kanaaf adeebinu waaqni keenya araara qabeessa. Maaloo hadammaqnu yaada foonii dhiisnee yaada fuuraa yaannu dukkanni utuu nun argatiin guyyaatiin hadeemnu baay'een keenya utuu tajaajilluu amanee ofiin jennu garuu hin dammaqne bakka irrina keenyaa sirriitti haa ilaallu. Abbaan keenya waaqarraa karaama hundumaa muudaa malee akka ta'e warra muudaa hin qabne taanee haa argamnu ibsaa keenya baafnee hundaaf haa ibsinu olmaa isaa duubeennu maaliif kan dhoksinu baanee haa labsinu bartuu isaatu waamamnee maqaa isaa ulfina argachiifnu walitti dhufeenya isaa wajjin qabnu sirriitti haa cimsinu isaaf abboomamuun dhufa isaa eeggannu. Guyyaa rafuu miti guyyaa dammaquuti abdiituun kutatiin obsaan dhaabannuuti qalbii jijjiirrannee gooftaa barbaannuuti malee guyyaa qoosuu miti dammaqi jaalalatti jibbi kan diinaati namatti hin faradiin siifis hin dhiisaati dammaquuf yeroo hin qabatiin amma yeroo isaati lubbuu kee du'aa oolchituuti keessa namummaa kee gooftaaf hojjechiisi waan fedhe jiraatus jilba kee jabeessi waan boorbadurraa ija kee buqqisi bara baraan jiraatu waaqa kee beeksisi. Irrafiin ija kee banadhu yaada dammaqaatiin kadhatatti jabaadhu yaada kee sassaabii gara isaa milladhu qophaa'itii taa'ii uumaa kee eeggadhu jireenya argattaa irraa homaan dhabdu gaarii hojjedhu gooftaaf abboomimi ijaarsa mana kee hundee gaarii kaadhu isa darbe dhiisii gonfoo kee fudhachuuf cimii tattaafadhu waan fedhe jiraatus hafuura dammaqaan waaqa kee kadhadhu akka waan fudhatteetti amantiin galataan gooftaa kee waaqeffadhu egaa sittan himaa dammaqi gooftaa kee simadhu. Yaa waldaa kiristaanaa dammaqi gooftaan hin turuuti amantii hidhadhu akka gaachanaatti utuu yeroo qabduu hin qoosiin ofitti obboloota keetti garaa hin jabaatiin fayyisii du'aati itti mi'i Yesuus karaa isa dhugaati. Dhagayyaa namaa durumaan dursiiti waa'ee mootummaa isaaf qajeelummaa isaa barbaadi guyyaa hunda gooftaatti gammadi yaaddoo hin qabaatiin hunduu kan gooftaati kan si barbaachise sii kenna guyyaa isaatti ati galataa argami guyyaama hundatti gaarii facaafadhu gaarii galfattaati guutiitii facaasi guuttee fudhattaati arjoomi hiyyeessa gargaarii waaqa irratti walitti qabattaati. Dammaqi jaalala Kiristoositti qabamii jiraadhu qooda gaarii isa ta'e dubbii isaaf waadhu waan hojjettu hundumaa ulfina waaqa keef garaarraa hojjedhu yeroon argamuu danda'utti isa barbaaddadhu gad of deebisiitii mootummaa isaa eeggadhu dhiphina obsaan baadhu atoo kan oliitii Yesuusiin fakkaadhu. Egaa yeroo dammaqxee argamtu eebbi kee hin burqaa gargar hin leencitu inni biyya raasee si hin qaqqabatu moo'icha argamta du'i lammaffaa tasas hin argatu yeroo gooftaan dhufu gammachuun dura isaa dhaabbattu. Mucaa isaa jedhamtee mootummaa isaa dhaaltu utuu addan kutiin maqaa isaa faarfattu maaddii isaatti hirmaattu yeroo dammaqxee argamtudha bara baraan gooftaa faana jiraattu. Kanaaf arrumadha carraan biyya lafaa keessa utumati jirtu gaafa firdii sana qalbiin jijjiirradhaan raawwatee hin jiru maaloo hunduu afaa jijjiirru waan hundumaa dhiibnee isa duukaa buunu lubbuu keenya du'a jala harrumaa baraarru harrumaa dammaqnu utuu yeroon jiru.